Dheettu. Abubakar Musaa, Rabbiin rahmataa godhuuf, biyyeen itti haa sablattu, nama cimaa cimaa guddaadha dhugaa. Inni kisaaraadha jechuu dandeessa. Kasaaraa gaafa ajjeesan amaa jaraatu ajjeese hin beekta. Jara amaa amaa jechaan kan lukkuu nyaatu argitee galgala deemee fiigu akkas. Jara santu nurraa ajjeese. Kisaaraa guddaadha uummata Oromootiif. Dandeettii guddaa qabaa. Innaa hin dubbisa, baay'ee dubbisa. Kitaaban kan Arabaatis, kan Amaaraatis, kan Ingilizii kanaas hin dubbisa. Wannoon isaa bal'aadha. Ilaalchi isaa, horizoniin ilaalcha isaa baay'ee bal'aadha. Inni gaa abbaa groupii Afran Qalloo sana jechuu dandeenya. Maaliif, walaloo isa dura namni ammayyeessee barreessu hin turre. Sirbuma shaggooyyee faa keessa, sirba aadaa keessaa faa, walaloo walitti wannan jenne, walitti hin deemne faadhaan sirbamaa ture. Shaggooyyee taphachaa turan. Sirba ammayyaa inni erga dhufee, inni yaadaas bal'aa gatii qabuuf jecha, waan kitaabban dubbisuu fi kana kanaaf bal'iseeti afaan Oromootiin sirboota ammayyaa sirbamuu akka dandayutti kaayeeti faa ijoolleef kenna, nuuf hundumaafuu kenna. Akkasitti nuti yeedaloo itti goone jechuun adeemsisaa turre. Inni piroofeesara keenya jechuu dandeessa. Dhugaan siin jedha. Duuti isaa hedduu hedduudha nu miidhe jechuu kooti. Galata Rabbiiti, isa boodaas gaa dargaggoonni garii bahan, bakka bu'an, akka Abdii Qophee jedhan, Abdii Mahammad, amma isa inni isin du'ee isa isaa ture. Isa booda, isa boodaas Dr. Mahammad Qophee, inninis warra amma jiru keessaa warra barreessee miidhagsee